nagaaf araarri isiniif baay'atu akkam jirtu haala qixa jirtan keessatti ulfinni waaqayyoof haa ta'u anis nagaadha. Ergaa xiqqoo tokkoon qaba. Yohaannis boqonnaa 2 irratti gaaf tokko gooftaa Yesuus Kiristoosiif bartoonni isaa cidha Qaanaa Galiilaa ture irratti affeeraman. Cidha Qaanaa Galiilaa ture irratti affeeraman. Maariyaam Magdeelaawit, Maariyaam haati gooftaa Yesuus, bartoonni warri kaanis akkasuma gooftaa duukaa turan. Isaan hundumtuu cidhicha irratti argamanii turan. Akka tasaa warri cidha sanaa saatiin utuu hin gahin yookiin amma keessummeeffachuu barbaadaniin osoo hin keessummeeffatin daadhiin wayinii isaanii walakkaatti duraa cite yookiin duraa dhume. Si'a kanatti Maariyaam kaatee gara gooftaa Yesuusitti dhiyaattee yaa gooftaa daadhii wayiniin qaban fixaniiru jetteen. Gooftaan Yesuus Kiristoos akkas jedheen itti dubbate. Yaa dhokoo ammaaf waa gochuuf yeroon koo hin geenye dhimma koo keessas maaf si buusaa jedheen. Haa ta'u iyyuu malee isheen achi deebitee jarreeniin akkas jetteen. Waan inni isiniin jedhu dhaga'a. Waan inni isiniin jedhu dhaga'a jetteen. Jarreenis waan inni jedhu dhaggeeffatanii disipiliinii wanta inni isaaniif kennu hundumaa hordofan. Kanaaf gooftaan akkas jedheen gaanonni 100 hanga 120 leetirii gurguddaa nyaatan bakka sana dhadhaabbatanii jiru. Garuu duwwaadha daadhii wayinii keessaa dhume. Gooftaan garuu akkas jedheen bishaanitti guutaa isaaniin jedhe. Isaanis gooftaan akkuma isaanitti hime gaanota bakka sana dhadhaabbatanii jiran sana hundumaatti amma afaanitti bishaan itti guutaniidha. Bishaan ergaa itti guutanii booddee gooftaan akkas jedheen amma buusaati namicha daadhii iru sanatti kennaa jedheen. Isaanis waraabanii yookiin daadhicha budduqsanii isa daadhii iru sanatti isa keessummeessu sanatti kennan. Innis daadhii keessummeessuuf dhaqu sana dhandhamee ilaale. Gaarii ta'uusaa ergaa argee booddee namicha cidha sana qopheesse galateeffatee ati dhugumaan nama gaariidha. Akka aadaa biyya keenyaatti daadhii isa jabaan dura kennamee ka'ee boodarra immoo inni laafaan kennama ture. Ati garuu daadhii isa jabaa agayyoowwanaatti haga saatii kanaatti keesse. Ati dhugumaan nama gaariidha ittiin jedhe. Sababiin namicha kanaa gooftaan Yesuus Kiristoos bakka sana jiraachuu isaati. Daadhii wayinii isaa dhumee keessummoonni isaa tuun keessa maayifniif akka inni salphanneef sababni gooftaa Yesuus ture. Akka inni wanta gaariidhaan haga dhumaatti jarreen kana keessummeeffatee itti galateeffatee itti jajamuuf sababni Yesuus Kiristoos ture. Akkasiin jechuun jaalladha galgala kana karaa wanta fedheen biyya lafaa kana keessatti haala qixa hunduma jirtu keessatti hojii kee keessaa nagada kee keessaa karoora kee keessaa Iyesuus ajiraatu. Yoo Iyesuus keessa jiraate mi'ooftee miidhagdee galateeffamtee itti fuftee jiraatta. Waaqa irratti illee gatiin kee guddaa kan inni ta'u karaa Yesuus Kiristoos. Kanaaf Yesuus Kiristoos dhimma keessan keessa haa jiraatu isiniin jechuun jaalladha.